sirba gabaa wajjin Yogo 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 Welcome to ONN, the Oromia News Network. The ONN mission is to create the best news experience and to present Oromo and Oromia-related news as it unfolds. We deliver unparalleled perspectives across a multitude of topics, all anchored on the freedom of the Oromo people. We present all subjects with respect and dignity, without discrimination against any perspectives or ideas. We deliver accurate information because we're devoted to gaining the trust of our audience. Thank you for listening to Oromia News Network. Make sure to tune in again next time. Dr. Kadida Show. Haye, Dr. Kadida Show. Like, subscribe gochu. Hindagatina. Dr. Kadida Show. Kaisani. Hashu mariman Ufaduna serbijahanu Ufadesi simbajan Ufaduna serbijahanu Ufaduna serbijahanu Hashu mariman
Jabbilee Ehaadhaa kennaa bareedu Daawwattoota keenya kun Dr. Qadiidaa Showdha. Dr. Qadiidaa Show har'a keessummaa qabatee dhiyaateera. Keessummaan koo har'a Dr. Qosxee Abdiisaa fi Dr. Gizaachoo Teessooti. Keessummoota koogaa affeerraa Dr. Qadiidaa Show fudhattanii baga nagaan dhuftanii. Galatoome baga nagaan nu eegdan isinillee. Tole egaa sagantaa keenya har'aa kana calqabuudhaaf egaa biyya keessatti waan baay'eetu deemaa jira. Siyaasni biyya suni baay'ee kompleksii ta'aa jira yeroo ammaa kana akkuma argitanii naannoo Harar keessatti, naannoo Gujii keessatti, naannoo Boolee keessattis ummanni Oromoo jeeqamaa jiru. Ol diresii as Adaamaa diresii dhufeetiin ummanni keenya ajjeefamaa jiru, ari'amaa jiru. Akkasumas sochiin tokko tokko waraana dhaaba fakkaatanii biyya keessa sosocho'aa jiru. Innis rakkoo fida jedhameetiin itti adda addaa ba'aa jira. Akkasumas jeequmsi mootummaa durii TPLF'n mootummaa Itoophiyaa amma jiru kanarratti godhamaa jiru. Waan baay'eetu deema kanarratti inni mari'anna. Amma mee calqabaa fi yeroo ammaa kana siyaasni biyya keessa jiru sun baay'ee rakkisaa ta'aa deema. Amma keessattuu torbee darbe kana keessa waan adda addaatu as bahaa jira. Mootummaan TPLF of jijjiiranii as deebi'anii mootummaa amma jiru kana haayijaakii gochuuf deemaa jiru jedhanii odeeffama. Kan akkamitti ilaaltu mee Dr. Teessoo isinirraan calqabu? Haalli biyya keessa jiru dhugumatti hedduu waan nama yaaddessudha. Interestii adda addaa jira, dantaa adda addaa jira. Dantaan kun garii wal faallessa. Garii immoo kan wal fakkaatullee baay'eetu jira. Amma keessumaa waa'ee rakkoo Oromoo kana yoo ilaalle, rakkoon Oromoo nagaa argachuu hin dandeenye, jireenyi isaa, lubbuun isaa, maatiin isaa, qabeenyi isaa kabaja argatee biyya sana keessatti akka inni kabaja argatu gochuun hin taane bakka hundaatti Oromoo irratti xiyyeeffataniiru. Dhaaboliin adda addaa waa dantaa Oromoo karaa adda addaa irratti duulanii miidiyaadhaan waan irratti duulan argina. Dhoksaa fi ifaanis gadi ba'anii Oromoo irratti warri duulan jiru. Oromoon garuu karaa baay'ee harka bal'isee karaa nagaa furuu dandeenya, rakkina keenya mariidhaan furuu dandeenya jedhaniiru. Jarri kun yookaan mariidhaan furuu isaan irra jira yookaan immoo qawweedhaan furuu isaan irra jira. Karaan qawwee suni hin baasuu, karaa qawwee dhiisnee gaaga'ama guddaa qabaa, gaaga'ama sana dhiifnee karaa nagaa furraa eega jedhanii immoo karaa nagaa sana irratti stiik godhanii isa sanaan soolvi gochuutu isaan irra tureeyyu. Amma gaafa Oromoon harka bal'isee koottaa mari'annaa jedhu sababii adda addaa uumanii sababii hin taane, sababii hin fakkaanne dhaabanii uummata ajjeesuun kunoo ijoollee maal fakkaatan, ijoollee dargaggoo qeerroo Walloo keessatti akkasitti Harar keessatti waa'een Harar dubbatameeyyuu hin beeku. Namni keenya baay'eetu dhuma. Oromoon kanarratti walii tumsuullee dadhabuunsaa namni keenya baay'ee buqqa'eera. Kuni buqqaatiin kunii fi ajjechaan kuni salphaanumatti waan ta'e miti. Gara handhuura keessattis gara seentiraal Oromiyaa keessaa fi gara bakka adda addaatti namni keenya dhumaa jira. Dhaabboliin keenya waan kanarratti waan gochuu danda'anii hamma danda'anitti tokkummaadhaan dura dhaabbachuu malee haalli gara fuulduraatti jiru hedduu nama sodaachisa. Dantaa hedduu warri nurraa qaban jiru. Dhaabboliin fakkeenyaaf amma akka mootummaan darbee kuni abbaa irrummaa isaa sana dheereffachuu barbaada, status quo sana eeggachuu barbaada jechuudha. Itti gaafatama sana ammallee fudhachaa hin jiranii, ammallee mohamuu isaanii ammallee fudhachuu hin jiranii. Karaa nagaa namni mo'uu fi namni mohamullee hin jiru. Karaa nagaa yoo ta'e 50-50 ta'a. Hundi keenya winner ta'uu dandeenya. Isa sana dadhabanii kana arguu dadhabanii uummata ofiitu ta'e rakkoodha. Unuunis gara biraatti nu geessuu danda'a. Sabni keenyas karaa biraa akka inni yaadu ta'uu danda'a jechuudha.
Kanada rakkoon. Tole galatoomi Dr. Teessoo. Dr. Qostee amma mee garuma waa'ee Harar kanarratti adeemnu. Uummanni Hararii keessattuu amma immoo itti dabalamee naannoo Jibuutii fi Puuntaaland jedhamu sanarratti uummanni Oromoo ajjeefamaa jira. Achi keessaa bahee qabeenyi isaaniis irraa saamamaa jiru jedha. Amma dura Sumaalee liyyuu poolisiidhaan jedhama. Sumaalee liyyuu poolisii suni amma pirezidaantiin biyya suni hidhameera. Eegasii dhaabachaan jiru wanti kuni. Mootummaan Itoophiyaas haa ta'u mootummaan Oromiyaa kana hiikumaaf dadhabe. Rakkoon isaa kompileksiidha. Inni beekna rakkoo baay'ee jira. Waan baay'ee wajjin wal qabata. Hamma yoomitti sossobbiidhaan ta'a kun. Hamma yoomitti uummanni dhumaa jira silaa. Kana mootummaan Itoophiyaa sun maal gochuutu irra jira jettuutu. Amma isin nama isaan gorsu ta'e. Galatoomi Dr. Qadiida. Haalli uummanni keenya keessumaa baha Harar naannoo Hararii fi daangaa sana qabatee haguma kibbaatti deebi'u suni hedduu nama yaaddessa dhuguma nama gaddisiisas jechaan ari'amni dararaa hedduutu yeroo dheeraadhaaf irratti deemaa jira. Kuni dhuguma yoo gama tokkoon ilaalle itti gaafatamni uummata kana nageenya isaanii eegsisuun mootummaa Oromiyaa irra jira. Jalqabni mootummaa Oromiyaa irra jira. Mootummaan Oromiyaa mootummaan Obbo Lammaa Magarsaa isa kana agreesiivili itti deemee haalli inni itti dhaabbatu irratti hojjechuu qaba ture. Suni haga tokko hin mul'anne kanarraa kan ka'edha. Haga ammaatti illee ajjechaan kun itti fufee kan jiru. Kuni amma Hararirraa darbeeyyuu biyyoota ollaa dhaqee kun Jibuutiitti akkuma kaastee Puuntlaanditti uummata keenya biyyuma sana keessaallee rakkoo sanaaf ajjechaa sana baqqatee bahe irratti hordofamee yeroon ajjechaanii fi dararamni saaminsa akkasirratti deebi'u arguun dhaga'uun dhuguma hedduu nama suukkanneessa. Ani tokko jalqaba kana ni kaasuuf fedhiidha natti fakkaata jedhee yaada. Amma humna mootummaan Oromiyaa qabuudhaa fi humna dhuguma liyyuu poolisiin yookaan mootummaan liyyuu poolisii sana fayyadamee uummata Oromoo irratti bobbaasee uummata Oromoo fichiisaa jiru sun wal gitaa yoo dhuguma sana dhaabuudhaaf yaalle yoo jenne humni Oromiyaa ni caala. Garuu kan nuti arginu humni Oromiyaa sana dhaabuudhaaf yeroo inni kadhatu malee yeroo inni negotiation jedhee uummata TV irratti odeessu malee qabatamaadhaan yeroo isaan tarkaanfii fudhatan hin arginu. Tokko uummanni tokko du'e inni kaan buqqaasee callisanii dhaabanii ilaaluun itti gaafatama isaanii ba'aa jiran jechuudha. Kuni nageenya uummata isaa nageenya naannoo isaa eeguun itti gaafatama isa jalqabaate priority isa jalqabaate Obbo Lammaa Magarsaa jechuudha. Kana gochuu dhabuun tokko jijjiirummaa deemaa jiru kanaafuu inni qooda inni keessatti qabu uummata Oromoo biratti fudhatama isaa dhabsiisaa jira jechuudha. Maaliif uummata Oromoo gam tokkoon bilisummaa isaa argamsiisan jedhanii gama tokkoon hojjetaa jiru. Gama tokkoon immoo isuma itti gaafatama isaanii bahuu dhabuun dhuguma isaanii gaaffii keessa galchaa jechuudha. Kanaaf yoo karaa nagaa hiikamuu kan hin dandeenye ta'e karaa mootummaan Oromiyaa karaa barbaachisaa ta'e humna dabalatee uummata keenyarraa kana faccisuun dirqama isaati jechuudha. Kana akkanattan ilaala. Kanaaf tarkaanfii barbaachisaa ta'e fudhachuun haga ammaatti eeguun kan jiraatu jechuudha. Gaadha haga ammaatti eegamuun. Gara biraan immoo tokko amma mootummaa Sumaalee inni ture Abdii illee kan akka gochisiisaa fi kan gochaa ture amma qabamee hidhameera jedhu. Yeroo seeratti dhiyaatu hin arginu. Kun etoo ta'e dhuguma mootummaan sun itti gaafatamaadha yoo ta'e mootummaan federaalawaa immediately uummataaf seeratti dhiyeessuudhaan uummata duukaa jiraachuu isaa argamsiisuu mirkaneessuun dirqama isaa ture jechuudha. Kana yeroo godhani qabameera ni jedhama malee qabamuu isaa hin beeknu yoo kana 5-star hotelii keessa taa'ee biiraa isaa dhugataa waan beeknu qabnu jechuudha. Kanaafuu amantummaa reputation isa jedhanii uummata biraa argachuudhaaf warra yakka kana keessatti hirmaatan yakka kana qindeessan gochaaf gochisiisaa turan kana immediately seeratti dhiyeessuun haga tokko wanta achitti ta'aa jiru sanallee hir'isuu ni danda'a. Uummataafis immoo amantaa isaan irratti akka godhatu gochuu ni danda'a.
waan ta'eef kana sadarkaan gochuu qabu kanan jedhudha amantaa ni qabu. Galatoomi Dr. Kostee. Waan irratti dabaltu jira waa'ee Harar kana. Dhugaa. Argitee nageenya naannoo eeguu fi nageenyi hawaasaan eegamu poolisiin horii mootummaatiin qofaa otoo hin ta'in uummanni mataansaa of eeguu danda'uutu qaba argitee. Uummata sana yoo hiiksifteetta ta'e qawween irraa funaanamee cuubeen inni qabu eeboon inni qabu waa hunda irraa hiikkachiisanii harka qullaa kaa'anii isaan sanaan hidhachiisanii uummata kana akka inni nageenya isaa ofirraa eeguu dadhabu godhaniiru. Uummata sana garuma fuulduraattu uummatarraa qawwee hiiksisuun sirriidhaan. Uummatni kun ofiisaa akka of tikfatu gochuutu irra jira. Mootummaa jechuun gaafa mootummaan ga'u malee hamma mootummaan bira ga'utti hanga poolisii haa ta'u humni waraanaa haa ta'u hamma bira ga'utti abbaansaa of tikfachuu irra jira. Koominitiin sun of tiksuu danda'u, hawaasni sun of tiksuu danda'u, nageenya isaa of tikfachuu danda'utu irra jira jechuudha. Kanaaf qawween barbaachisaadha uummataaf. Yeroo hunda nagaa eegsisuuf dhaaba tokko mootummaa tokko qofaa otoo hin ta'in hunduma koominitii hunda hawaasa hundatu nageenya isaa eegsifachuu qaba irra jira jechuudha. Kana nuti yeroo hunda dargiin dhufee nama keenya hiiksisee qawweerraa funaane isaan kun irra deddeebi'anii bara baay'ee qawweerraa funaananii namni keenya harka qullaa jira. Harka qullaa ofirraa dhowwachuu hin danda'a. Namni akkaataa itti ofirraa dhowwatu mootummaa tokko qofaatu tiksa otoo hin ta'in uummanni sun illee ofirraa tiksuu danda'a jechuudha. Amma danda'ametti namoonni danda'an hawaasni keenya qawwee hidhachuun baay'ee barbaachisaadha. Amma mootummaan si bira gahutti qe'ee kee maatii kee tikfachuuf qawween baay'ee hedduu barbaachisaadha. Kana uf dagachuun irra jiru. Nagaan kan eegamu qawweedhaan nagaa eeggatu. Qawweedhaan ofirraa tikfatu. Shiftaan yoo ka'eera ta'e akkuma amma mul'atu kana namni maqaa adda addaatiin maqaa adda bilisummaa Oromoo maqaa tokko dhaaba tokko maqaa dha'anii yookaan maqaa mootummaatiin nama ajjeesuu nama saamuu nageenya biyyaa booressuun hin danda'ama. Isa sana ofirraa tiksuun hin danda'amu warra akkasiitiinidha jechuudha. Qawwee hidhatanii ofirraa yoo tikfan malee yeroo hunda mootummaa qofa eeguunis gaarii miti. Garuu kollektiivili walitti dhufee namni mootummaanis hawaasnis nageenya ofii tikfachuu danda'a jechuudha. Abbaan isaa dura amma mootummaan gagga'utti mana isaa eeggachuutu irra jira jedhetanii yaadan. Kanarratti hawaasni Oromoo biyya alaa jirullee firasaaf akka gorsa kennee waan tokko tokko akkatti nagaa eegsifatan waan hunda gargaaruutu irra jira jedhetanii amananii. Dhaaba Oromoo hundumaattuu dhaamsan ani qabu yoo jiraate uummata harka qullaa jiru kana karaa itti badii kanarraa of baraaru itti barbaadu irra jira jedhetanii amananii. Garaagarummaa xixiqqoon gudduu jiru kaasnee kaleessa kana ta'e dheengadda kana ta'e jechuu dandeenya. Garaagarummaa sana teenyee hiikkannee gara tokkotti adeemuu danda'u tarkaanfachuu danda'utu nurra jiran jedhan. Galatooma meesuma wal qabsiifneetiin amma gidduu kana Walloo keessattis ijoolleen dargaggoon ceerroon alaabaadhuma abbaa gadaa fa'aa isayyuun uffatanii jedhanii ijoolleen lama ajjeefamaniiru. Isa xaaneetis waa'eedhuma amma Harar keessatti Sumaaleelaandii keessattis akkasuma amma akka Dr. Kosteen jedhetti pirezidaantiin naannoo Sumaalee qabameera jedhu seeratti dhiyaatee hin jiru. Garuu kanattis wal'aanseetiin amma waa'ee Shaashamannee keessatti nama fannisanii ture. Isas ilaallamee inxaalli godhamee investigeetiin godhamee namni balleesse suni seeratti dhiyaatee mul'ataa hin jiru. Hamma yoomiitti wanti godhame namni rakkoo fidaa jiru kun dhoksaadhaan hamma yoomiitti deemama. Mootummaan Oromiyaas ta'e mootummaan Itoophiyaa sun nama balleessaa jiru maqaa Maddamar jedhuun suniin uummanni Maddamariin sun gaariidha haa ta'u. Garuu nama balleessu maqaa mootummaan kun akka gara fuulduraatti hin deemne mootummaan kun jabaatee gara dimokiraasiitti akka hin deemne jala uummanni adda addaa maqaa dhaabbilee adda addaan rakkoo fidaa jiru. Isaanii
dhugaa uummatatti baasanii nama rakkoo fide sun seeratti maaf hin dhiyeessine? Rakkoon kun maalidha? Maaliif seeratti dhiyeessuu hin dadhaban? Seeratti isaan harkan jiru moo rakkoo kan biraan nuti hin beekne jira moo akkamitti yaaddu? Dr. Koste. Hedduu nama saalfachiisa wanti iddoo tokkotti ta'u humnoota adda addaa kanaan Oromiyaa keessatti keessumaa yeroo dhiyoo keessaa hedduu nama suukanneessa dhuguma. Haasa'uudhuuntu nama qaamessa keessumaa fakkeenyaaf wanta Shashamanneetti ta'e yoo ilaalle. Hamma ammaatti anani itti rakkataa jiru wanta Shashamanneetti ta'e keessumaa yoon taa'ee yaadu waan hedduutu wal keessa dhufee jira. Tokko magaala gidduutti wanti sun yeroo ta'u mootummaan magaala sana keessa hin turre. Maaliif immoo haalli kun yeroo ta'u kun aluma tokkotti halkan dhokatamee waan ta'e miti. Guyyaa saafaa magaala gidduutti ta'e mootummaan warri nageenya eegsisan magaala sana keessa jiran poolisoonni maaliif sana dhaabsisuu dadhaban? Tokko kana. Lammata investigation illee hin barbaachisu wanti kun guyyaa saafaa viidiyootiin reekordii ta'ee yeroo isaan kana godhan ni argama. Kanaafuu namoonni sana godhan immediately qabamanii seeratti dhiyaachuun dirqamadha. Kuni dirqama mootummaa jechuudha. Kanaafi namni waan fedhellee haa godhu, rakkoo fedhellee haa uumu. Seerri ittiin gaafatamu jira waan ta'eedhaaf nama tokko ajjeesuun yookaan immoo fannisuun eeyyamamaa miti. Hagama fedhellee oballeessayu qabanii seeratti dhiyeessanii namni sunis seeraan akka itti gaafatamu gochuudha. Yeroo hundaanaan terribly kan na godhu keessaa tokko eddee wanti suni ta'ee booda qaama mootummaa naannoo Oromiyaa irraa wanti Feesbuukiidhaa fi Tiwiitarii irratti ta'us gaaffii guddaa nama keessa uuma. Isa rakkoo sana hiikurra, isa rakkoo sana furmaata itti barbaadurra kana booda wanta gara fuulduraatti ta'uudhaaf jiru hanqisuudhaaf yeroo san tuwiitii godhan hin argina. Fakkeenyaaf kana booda public gaazeringiin dhaabbachuu qaba jedhanii mootummaan aangoo olaanaa qaban keessaa yeroo san tuwiitii godhan jechuudha. Maaliif yeroo kana jedhanii tarii mootummaan kun duuba jirataa akka jedhu gaaffii keessa uumuu keessa namaa fida jechuudha. Isaan kanarraa qusachuun barbaachisaadha. Lammata namoonni sun yeroo sana godhamanii uummata fuulduratti godhanii waan ta'eedhaa fi dhokataa miti jechuudha. Beekamaadha. Kanaafuu namoonni sun haga ammaatti har'a meeqa torbee lama ta'uuf deemu. Yoon dogoggoruu dhabaadhe exactly biyyaa isaan yaadadhu. Yeroo isaan seeratti dhiyaatanii uummataaf ifa ta'een jiru. Inni kun akkasumatti jira. Ammas kamisee keessattis alaabaa uffatanii deemuudhaan kan ajjeefaman warri ajjeesan sun har'a seeratti dhiyaatanii jira. Kun immoo maaltu uumaa deema? Ani yoo waan fedhe godhee ooluu nan danda'a. Kan na gaafatu hin jiru. Kan jedhu seera dhabnummaa uumaa jechuudha. Seera dhabnummaa babal'isa jechuudha. Isa kanaaf immoo kan carraa banaa jiru mootummaa yookaan qaama nagaa uummata sanaa eegsisuun isarra jiru yeroodhaan eegsisuu dhabuusarraa akka babal'atuuf carraa uumaa jechuudha. Kanaaf mootummaan Oromiyaa eenyuyyuu haa ta'u naannoo Oromiyaa keessatti daangaa inni irratti aangomee jiru yookaan bulchaa jiru kana keessatti wanta ta'uudhaaf hatattamaan daddaffiidhaan soluushinii yookaan furmaata itti barbaaduun dirqama isaati ta'a. Itti gaafatamummaa isaatis kuni. Kanaaf yoo kana gochuudhaa baate sadarkaa itti to'achuun yookaan immoo hir'isuun illee dadhabamurra ga'uuf deema jechuudha. Kanaafuu hatattamaan tarkaanfii barbaachisaa ta'e gama mootummaadhaan fudhatamuu qaba kanan jedhu ammallee isa kana gadi jabeessee himuu barbaada. Gara biraan uummanni illee gama isaatiin dirqama isaa ba'uun isarra jiraata. Kamuu eenyu haa balleessu qaama isaa haa ta'u qaama biraa haa ta'u. Hojii suukaneessaa saalfachiisaa akkasii aadaa fi kaalcharii keenya keessa duudhaa keenya keessa hin jirrellee yeroo ta'u uummanni illee dhaabbatee ilaaluun isarra hin jiraatu. Dhaabaa asirratti dhaabaa jedhanii dhaabsisuun dirqama uummata keenyaati jechuudha. Warra kana godhus immoo dabarsanii kennuun dirqama uummata keenyaati jechuudha. Warri dhugaaf mirga uummata sanaaf dhugaaf rakkoo uummata sanaaf qabsaa'anii jiru. Isa kanaaf kan dhaabbatanii jiru. Warri immoo isa sana bifa gara biraa itti kennisiisuudhaaf warri halkanii guyyaa hojjetanis ni jiru. Uummanni kana hubatee warra
faayidaa uummanni Oromoo deemuu fi sana faallessuudhaaf hojjetan sana tarkaanfii barbaachisaa ta'e saaxila mootummaattis dabarsanii kennu saaxiluunis uummata gargaarsa gochuun isa jiraata kana jedhu amantaan qabaa kan yaada. Galatoomi Dr. Teessoo Gawaayee dhumammaa seera ala sosochii godhamu kanarratti tarkaanfiin fudhatamaan jiru. Seerattis dhiyaatanii murteen tokko godhamaan jiru kan jedhudha. Kuni mootummaan Itoophiyaas ta'e keessattuu mootummaan Oromiyaa maaliif kanarratti hojjechuu waan isaan dadhabsiise? Amma karaa lama dubbii kana ani karaa laman ilaalaa tokko namni moobii ta'ee namni tuutni tokko yoo bakka tokkotti bahee gaaffii gaafata ta'e yookaan hiriira bahaa ta'e namni baay'een gaafa deemu namni salphaatti ajajee karaarraa baasuu danda'a nama akkasii moob mentaalitiin jira. Hinooftu haleeli yoo jedhe nam tokko keessaa inuma haleelanni tokko malee dhagaa fuudhee darbata malee maaliif akka darbatu eenyutti akka darbatu gochaan achi keessa jiru baay'ee of eeggannoo barbaachisa jechuudha. Namni hiriira nagaa irratti tuuti tokko bahee gamtaa tokkoon gaafa bahanii naleeltu dhayi jennaan calluma jedhuma wal'aa jechuudha. Kuni moobii biyya lafaa keessatti hin jiru. Giruuppii dhala namaa saayikooloojii dhala namaa keessatti waan jirudha. Kuni misteekiin akkasii hin dhalata. Garuu waanan ani argaa jiru maalidha? Jijjigaa keessatti bataskaanni gubate. Bataskaana gubate sana warra Sumaaleetu gubee Amaarota ajjeesaniiru, Oromoo ajjeesaniiru, waan kana ajjeesaniiru. Hambalaaleffatamaa immoo adda bilisummaa Oromooti yookaan Oromoodha. Waan biyya Somaaliyaa keessatti ta'e, waan naannoo Somaalee keessatti ta'e nuti itti gaafatan qabnu. Ofii keenyaaf wiktimoota. Inumaayyuu waan biyya Gaanaafaa keessatti ta'e fidaniitu akka waan Oromoon godheetti fuudhanii odeessu jechuudha. Namni keenya kumaatamaan nu fixaa isaan guyyaa tokkoon dubbattan rakkinni nuti qabu. Nuti nam tokkitti yoo ajjeese dhuguma yoo namichi sun balleessaa ta'e seeraan ala gochuun isaanii sirrii miti. Tokkitti ajjeesanii tokkitti sanaan geeraruunis sirrii miti. Isaan namoonni diinni keenya namoota kumaatamaan miileenaan nu buqqisaa jiru. Nam tokko gadi bahee dubbateeru hin jiru baga goonee kana goone namni jedheeru hin jiru jechuudha. Argite? Kuni rakkina guddaa qaba. Rakkina nuti qabnu waan nuti beeknu nurra jiru namni keenya maaliif irratti qiyyaafamee maaliif irratti xiyyeeffatameera. Sababni isaa maalidha? Oromoon waa tokkitti yoo godhe dhalli isaa gaafa du'u hin dubbatamu. Namni 600,000 gaafa dhumu hin dubbatamu. Miiliyoonni gaafa dhumu hin dubbatamu. Waan Oromoon misteekii tokkollee otoo godhee irra deebisanii ol guddisanii agarsiisu. Kuni maaliif akka ta'e Oromoon beekuutu irra jira jechuudha. Eenyutu akka irratti xiyyeeffateeru, diina akkamii akka qabu, baay'ina diina akka qabu kana hubatee ilaaluutu irra jira jechuudha Oromoon. Kanarraa kan hafe namni walgahii keessa seenee namni biyya isaa keessatti hiriira nagaa bahee akka hin taanetti biildingii caccabsuun, makiinaa caccabsuun, disorderly ta'uun moob saayikooloojiin kun hinuma jiraata. Akka hin taanetti duraan waan yaadamee bahamee fi aarii tokko keessa galanii, ispoontaaniitii tokko keessa galanii waan hin taane fudhachuun yeroo baay'ee hin argama kun. Inni suni akka inni haaphin hin goone gochuudha malee Oromootu akkas nama godha jechuun. Giruuppiin tokko misteekii godheef Oromoon akkas nama godha jechuun. Hawaasni Sumaalee nu keessa jira. Hawaasonni baay'een nu keessa jiru. Kabajaan qubsuma nurra qubatanii waggaa dheeraa dura waggaa 150 ol kan caalu ummanni adda addaa nurra qubachaa jira. Ummanni adda addaa lafa keenyarra lafa Oromoorra namni hin jiraanne jiru. Isa sana hundumaa akkomodeetti gooneetu jiraanneef. Har'a nam tokko misteekii godheef Oromoon nama akkasitti akkas godha jechuunis sirriidhaa miti. Yakki hedduun yakki adda addaa hojjetameera. Yakka sanarratti namni aarii qabu akka Oromoo madaa'e kuni akkamitti akka haandiluuf godhu yoo dhabe ummata sana gorsuu danda'uutu nurra jira. Ummata keenya gorsuu danda'u nurra jira.
namni aariirra ka'ee waa tokko gochuu danda'a. Waan hin beekne tokko keessa galuu danda'a. Keessumaa waa'ee moobii kana immoo ilaallu waan akkasii happen gochuu danda'a jechuudha. So kanadha ani jedhu. Keessumaa ilmaan Oromoo alaabaa keenya qabannee waan beekuun irra jiru alaabaan tokko naman godhu jara keenya. State adda addaa qabaannee alaabaa adda addaa qabaachuu dandeenya. Kaampaaniin adda addaa alaabaa mataasaa qaba. At least dhaabni adda addaa alaabaa mataasaa ni qaba. Maa alaabaa kana qabatte jennee nama ajjeesu jechuun akka guddaa. Isaan kanatu maqaa mootummaatiin yoo jarri kun akkas godhaniiru ta'e mootummaan itti gaafatamuu qaba. Abbaan akkas godhe sun itti gaafatamuu qaba. Afaan tokko dubbachuun tokko naman godhu. Biyya tokko naannoo tokko keessa wajjiniin jiraachuun tokko naman godhu. Waan tokko nama godhu addadha. Mootummaan tokkummaan biyyaa ijaaramuu kan danda'amu variable adda addaa irratti hundaa'eeti malee waan simplistic ta'e tokko waan taane tokko lafaa kaasanii alaabaa kana maaliif baatte waliin jechuun kun sirrii miti. Yookaan maaliif hawultii kana ati ijaarte maaliif hin diigdu maaliif akkasin gootodhani gama ta'anii gamanatti dhagaa darbachuun kun sirriidhaa miti argite. Interestii walii galaa interestii waloo waan irratti waliin hojjechuu dandeenyu waan biyya sana tasgabbeessuu danda'u waliin yoo irratti hojjenne malee ati kanan godhiini qalamni ija kee na fakkaachuu qaba bifi isaa na fakkaachuu qaba yookaan ati akkan ani barbaadetti dubbachaa hin jirtu waliin jechuun kun booda tokkummaa biyyaa sana isa isaan hawwan sana diigaa deema jechuudha. Inni sun immoo har'a miti kaleessallee hin taane har'a ummanni Oromoo identity isaa gatee eenyummaa isaa gatee waan deemu miti. Kanaaf jedhanii nama tokko ajjeesuu jechuun baay'ee cubbuu kanan jedhan. Galatooma meesuma walitti qabsiifneeti amma yeroo keessa torbee tokko asitti yuunifoormii uffateetiin naannoo keessattuu karaa lixaa karaa Gujii Booranaaf kana waraana adda bilisummaa Oromooti jedhee uummata keessa socho'aa jira. Rakkoon isa natti hin fakkaanne garuu maqaa waraana bilisummaa Oromootiin nama saamaa jiru, nama rakkisaa jiru jedhu. Duris yoo ta'e waraanni bilisummaa Oromoo biyya keessa ni jira. Rakkoo akkanaa fideen beeku uummata irraa saamee uummata dhaabee uummata irratti rakkoo fideen beeku. Garuu akkanan ilaalutti eenyu yoo ta'e meeshaa qabatee waraana eenyu waraana dhaaba eenyu yoo ta'e meeshaa qabatee uummata tarafuun irra jiru. Uummata rakkisu rakkoo buusuun irra jiru. Kun immoo amma ibsi mootummaa Oromiyaatii fi akkasumas ABO irraa bahee ibsa rakkoo waraana ABOs akka hin taane ibsaa jiru. Kuni akkamitti hiikamuu danda'a jettanii yaaddume. Yaanni kun xinnoo ulfaataa ta'uu danda'a garuu akkamitti uummannoo mootummaan jiru ABO'n maal gochuutu irra jira rakkoo amma jiru kana hiikuudhaaf. Mee Dr. Teessoo sirraan jalqaba. Akkuma durumaan jedhe nagaa naannoo tokko eegsisuuf mootummaan qofti yookaan dhaabni tokko qofti gahaa miti. Uummata hawaasallee dabalachuu qaba. Mootummaan namni aangoo harkaa qabuu fi namni poolisiin paawar harkaa qabuu fi dhaabboliin warri kaanis addi bilisummaa Oromoo dabalatee kanarratti gahee isaanii taphachuu qabu. Waliin mari'achuu qabu. Waliin mari'atanii tasgabbeessuu qabu. Miidiyokiriin akkasiin namni walaallammiidhaan ka'ee yoo nama fixa ta'e inni sun eenyu akka ta'e beekuutu nurra jira. Hin galagala dubbiin kun. Sabni Oromoo tokko yoo saba keenya keessaa baheera ta'e jarri kun dhuguma yoo Oromoo ta'anii dararama hedduutu irra tureera uummata akkasii. Nam 5 nam 6 ta'e bosona seenuu danda'a. We don't know. Yookaan immoo diinnis immoo fidee namoota tireen godhee ani Oromoodha jedhiiti akkas godhi jedhanii akka naannoon sun hin tasgabboomne akka araarri kun hin milkoofne akka nagaan kun bu'ee uummanni gara karaa waan barbaadu karaa nagaa akka hin barbaanne warra godhanis ta'uu danda'u jechuudha. Abanuun isaanii beekamuutu irra jira. Karaa gar tokko qofa waan nuti furruufi yookaan formulaan tokko dhufe karaa kanaa malee waan ta'uu hin jiru waan jennu tokko jiraachuu dhiisuu hin danda'a jechuudha. Yeroo baay'ee erga karaa nagaa filatamee karaa nagaa goona erga jedhanii karaa nagaa ta'anii mari'atanii waliin hojjechuu danda'uutu isaan irra jira. Yoo akkas hin taane
karaa duubaa maaltu jira sitti fakkaate mootummaan abbaa irree tokko yakka yoo hojjete yakka sana balleeffachuuf waan adda addaa godha guruupii adda addaa uuma milishaa adda addaa uuma isaan tokkas godhe jechisiisa argite isaan tokkas godhe ana miti abalu tokkas godhe isaanuma walii isaanii wal ajjeese waan jedhu kana qaba jenosaayidii kanaan dura komiit ta'e sana isa keessaa ba'uuf itti gaafatama keessaa ba'uudhaaf godhe kana gochuu danda'a karaa kanaa himachuu danda'a jechuudha waan kun immoo waan behavioriin akkasii diktaatoroonni akkasii gaafa kufaatiin isaan irra ga'u gaafa dadhabinni isaan irra ga'u staatusii isaanii eeggachuuf jedhanii waan kanaan dura balleessu jalaa ba'uuf jedhanii namaan biraa giruuppiyaan biraa irratti paramilitarii giruuppiyaan biraa uumanii akka isaan tokkas godhe malee anu miti jechuu danda'u. Fakkeenyaaf liyyuu poolisiin inni amma Somaaliyaa naannoo Somaaliyaa keessa jiru kuni dhugumatti mootummaatu mindaa kaffalee fi paramilitarii giruuppii akkas uume ittiin jenosaayidii akkasaan fixan godha malee practically mootummaadhuma wayyaaneetu akkas gochaa jira jechuudha nama keenya fixaa jira jechuudha yookaan mootummaa abdii illeetu kana gochaa jira jechuudha itti gaafatamaan tokko organized ta'e jira jechuudha akka mootummaatti namni itti dubbatu yoo hin jiraanne mootummaan biyya sana keessaa mootummaa aangoo qabutti fayyadamee uummata fixa yoo ta'e amma uummata Oromoo ajjeesuuf mootummaan isaan tokkos godhe malee ani keessan jiru jechuu danda'a jechuudha. Kuni taaktikii ittiin kanaan dura lafarratti beekamu. Mootummaa aangoo hundumaa fuudhee dabarsee Abiyyi faattiin kennin aangoo hundumaa fuudhee otoo Lammaa Magarsaa faattiin kennin isaantu biyya bushaa nuti maal beekna jechuu danda'a. Immoo isumarrayyuu immoo darbee ajajaa waraanaa abalufaati jedhanii akka inni miidiyaa irratti bahee dhaaddatu godhanii Oromoo fidnaa torban lama naa kennaa maali waan akkasii kana akka godhanii konfiliiktiin kun unu keessatti akka inni babal'atu gochaa jiru jechuudha karaa adda addaa jechuudha. Akka nuti amma jara kanarraa piroosesii amma jiru kanarraa abdii dhabnee amantaa dhabnee akka nuti duubatti jennu fa'aa waan godhu fakkeessaa jechuudha. Karaa biraa waliigaltee godhan sana suuta jedhanii waliigaltee taaktikiin biraan jiru waliigaltee tokko waama ati jetteef okay siin jedhanii si gashu waan ati hin gaafatinu kana sii goona siin jedhu erga harkatti si galfatanii booda sana booda maal jechuutti qabu suuta jedhanii isa waliigaltee sana caccabsuutti deemu jechuudha suuta jedhanii irraa caccabsanii karaatti harka si gashatan barbaadu jechuudha yookaan kana gochuu danda'ama maan kun jechuudha. Kuni yeroo baay'ee rakkinni akkasii kun biyya lafaa irratti argameera kana nuti waan shakkuu danda'amudha waan irratti yaaduu dandeenyudha jechuudha. Yoo waan akkasii kun dhufa ta'e agreementii kanaan dura goone sana akkamittiin enforce gochuu dandeenya maali malli keenya malli hambiraa sabni Oromoof jiru maalidha jennee lafa kaa'uun nurra jira jechuudha. Waan isa waadaa isatti dhufna amma rakkoodhuma kan akkamitti hiiknaan jedhu irratti haasuuf itti dhufna sattaanutti. Rakkoo amma jiru akkamitti hiiknaa kan jedhudha rakkoo amma Dr. Qostee amma maal godhamuutu irra jira amma maqaa baa'ootiin naanna'amaa jira rakkoo uummata irratti uumaa jiru. Kanammoo eenyuyyuu yoo ta'e uummata Oromoo irratti waraana banuun saamuun Oromoo eenyuyyuu jiraachuun irra hin jiru. Kana mootummaan Oromiyaas ta'e mootummaa Itoophiyaa akkasumas ABO'n maal gochuutu irra jira rakkoo kana hiikuudhaaf. Galatoome teessoonis kaaseera waan baay'ee asirratti waan itti dabaluu barbaada tokko waan hubatamuu qabu walitti dhufeenyi dhaaba adda bilisummaa Oromoof mootummaa Itoophiyaa duukaa jiru amma kallattiidhaan walii galtee qabu. Seeraan walii galleera jedhanii amma qaamni yookaan jilli adda bilisummaa Oromoo biyya galee isaan bira jira jechuudha. Kanaafi rakkoo kana hiikuudhaafi isaanumtu achitti waliin haasa'anii akkaataa itti adda ba'ee rakkoo sana identify godhanii ittiin namoota kana godhu to'annaa jala oolchanii ni jiraata jechuudha. Gara biraa tokkotu jira. Amma fakkeenyaaf ibsa Pireezidaantiin naannoo Oromiyaa Lammaa Magarsaa I think OBS irratti fakkaata kenne dhaggeeffadheen ture.
maadha jedhee achirratti ibsa isaarratti qaamotiin maqaa adda bilisummaa Oromoo alaabaa adda bilisummaa Oromoo fi uffata reenjarii uffatanii ka adda bilisummaa Oromoo ajaja adda bilisummaa Oromootiin illee hin ta'in orgaanaayizdi ta'anii iddoo adda addaatti saamichaa fi ajjecha kana raawwataa akka jiran beeknaa ka jedhu haasa'u. Asirratti waa tokkotu jira. Tokko yoo beekama ta'e tarkaanfii maaliitu irratti fudhatamuu qaba? Fudhachuu maaf dadhabanii? Yoo hin beekan adda bilisummaa Oromoo fakkaatanii jarri suni kan orgaanaayizdi ta'anii rakkoo kana uumaa jiran yoo ta'e immoo kallattii amma wal dhufeenya qaban sanaanii even bilbiluma isaa kaasee Jaal Daawud haalli akka kana bakka kanatti uumamee jira. Kuni qaama keessan immoo qaama keessan miti jedhanii adda baafatanii tarkaanfii uummataaf bu'aa qabu tokko fudhachuu hin danda'ama jechuudha. Ammas rakkoo naani asirratti argu rakkoo itti deemanii hiikuurra rakkoo quba walitti qabuutu argama jechuudha. Adda bilisummaa Oromoos kana irratti ibsa baaseera. Clearly nuti walitti dhufeenya godhannee jirra. Karaa sana dhuftanii gama keenyaan wanta jiru baramuu ni danda'ama quba walitti qaburra kan jedhu jechuudha. Sumaan amma yaada kana kaasu jechuudha. Kanaaf inni sun akkanatti hiikamu. Dhuguma mootummaan Oromiyaa rakkoo amma iddoo adda addaa Oromiyaa keessa deemaa jiru hiikuudhaaf inni jalqabaa duukaa hojjechuu qabu adda bilisummaa Oromoo duukaadha jedheen amana. Yoo dhuguma rakkoo kana irra aanuun barbaachisa. Yoo kanaa jechi adda bilisummaa Oromootti quba qabuudhaan rakkoon furamu tokkollee hin jiru isa jedhama. Gara biraani wajjin hojjechuun rakkoo akkamitti hiikuu danda'a? Tokko amma ibsa isaanii irratti yoo argame adda bilisummaa Oromoo fakkaatanii rakkoo kana uumaa jiru jedhu. Adda bilisummaa Oromoo fakkaatanii rakkoo kana uumaa jiraachuu isaanii yoo beekanii adda bilisummaan Oromoo immoo Oromiyaa keessatti kaleessas gaddas har'as caasaa isaa diriirfatee qaba jechuudha. Adda bilisummaa Oromoo ni beeka. Kanaafuu caasaa adda bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoo hoogganaa adda bilisummaa Oromoo duukaa hojjetanii itti fayyadamuullee hin danda'u faayidaa uummataadhaaf jechuudha. Gara biraan tokko ka dagatamuu hin qabne jira. Mootummaan Oromiyaa caasaa intelligensii fi military olaantummaa ka qabatee jiru ammayyuu dhugaa kana baasuun dirqamadha. TPLFidha. Rakkoo kana immoo ka uumaa jiru ani akka amantaa kootti kun yaada dhuunfaa kooti ammas taanaan TPLF harka keessa qaba kan jedhu amantaa qaba. Tokko gama Sumaaleetti bahatti ta'uu ilaaluun hin danda'ama. Akkuma teessoon jedhe military liyyuu poolisii Sumaalee kana kaleenjisee faayinaansii kan godhu kan hidhachiisu loojistikii hundumaa ka kennee hoogganummaa dabalatee ka kennu isaanidha. Kuni ifatti mootummaan addunyaallee ka UNHCR Human Rights Watch natti fakkaata. Isaanillee ka ifatti barreessanii adda bilisummaa Oromoos yeroo baay'eetti ibsa kanarratti baasaa turedha jechuudha. Duuba jiru jechuudha. Kanaafuu mootummaan Oromiyaa gama tokkoon garee gaangii giruupii kana faayitii gochaa jira. Gara biraa immoo mootummaa giddu galeessaa TPLF yookaan immoo federaaluma duukaa faayitii gochaa jira jechuudha. Isa kana irra aanuudhaaf walitti dhufeenyaan humna kan qabu adda bilisummaa Oromoo duukaa yoo hojjete nageenya uummata Oromoodhaaf bu'aa qaba kan amantaa qaba. Kanaafuu irra caalaa paaworii baalaansii gochuudhaaf mooretoo gara adda bilisummaa Oromootti maxxananii duukaa hojjetan irra isaaniif bu'aa qaba kan jedhu amantaa qaba. Adda bilisummaa Oromoos gama isaatiin nageenya uummataa publicly baasuudhaaf amma yoo tarii aangoof itti gaafatama gama mootummaadhaan qabaachuu baatellee iddoo adda addaatti yeroo isaan warra akkas godhanillee qabanii ni argina. Yeroo isaan qabanii seerattillee seera mataa isaaniitti ta'uu hin danda'a akka godhan yeroo isaan interfiirii godhanii ni argina jechuudha. Kanaafuu nageenya uummata Oromoos bakka jiranitti loltoonni adda bilisummaa Oromoos caasaan adda bilisummaa Oromoos tiksuu dirqama qabu jechuudha. Of course isa kanaafis qabsaa'u waan ta'eef kana ni godhu kanan jedhu amantaa qaba. Yoo kanas immoo akka godhani dhaamsa dhuunfaa kootii isa jedhu jira. Gara biraani ka ilaalamuu nurra jiru amma biyya Oromiyaa sana keessatti wanti deemaa jiru amma waanuma isa dur warri Europe Afrikaa godhan scramble isa jedhu sana waan ta'aa jiru natti fakkaata. Humna argatee uummanni Oromoo yoo bilisoome nageenya isaa yoo waaraa argate boruuf ta'an guddinni biyya kanaa warra
farra uummata Oromoo fi nageenya uummata Oromoo ta'an yookaan guddina uummata Oromoo ta'an ni hubatu. Kanaaf yoo bituudhaa baanne yoo irratti aangomuudhaa dadhabne at least scramble kan immoo jeequudhaan status quo sana maintain gochuudhaan uummata kana hacuuca jalatti tursiisuu dandeenya kan jedhu ajendaa waan qabaniif fakkaata. Isa kanarratti mootummaan Oromiyaas uummata Oromoodhaaf kan dhaabbatu Oromiyaaf kan dhaabbatu yoo ta'e adda bilisummaa Oromoos isaan gara duukaa wal dhufanii haala itti walitti dhufanii isa kana tasgabbeessanii dantaa uummata Oromoo tiksan irratti waliin hojjechuun dirqama ta'a kan jedhu amantaa qaba yaada gorsa kootis kun. Nagala baay'ee gaariidha waan gaarii jettu. Ani garuu amma komii karaa mootummaa Itoophiyaa Oromiyaa duwwaa miti karaa ABO irrattis jira jedhee yaada. Maaliif eega mootummaan Oromiyaa ibsa baasee isarratti deebii kennuu duwwaatu hin ta'in eega walii galteen jiraate yeroo ammaa kana sochii adda addaa biyya keessatti duris qabanii ni qabu. Oggaa rakkoon guyyaa guyyaatti uummata wajjin jiru waan godhamaa jiru ni beeku. Duruma bahaniitiin rakkoon akkanaa kun godhamaa jira. Mootummaan Itoophiyaa, mootummaan Oromiyaa tarkaanfii kana fudhachuutu irra jira. Jedhanii dura bahanii isaanis beeksisuutu irra jira. Itti gaafatamummaa fudhachuutu irra jira. Naannoo Oromiyaa sun keessattis naannoo Oromiyaa ta'uu hin ta'in Itoophiyaa, Empire Itoophiyaa suniif iyyuu itti gaafatamummaa guddaa qabu jechaadha. Mootummaa Itoophiyaa sun wajjin keessattuu bulchiisa Oromiyaa wajjin hojjechuun dirqama isaaniiti itti gaafatamummaa guddaa qabu. Keessattuu waraana waan qabaniif. Kanammoo isaan itti gaafatamummaa fudhatanii guyyaa guyyaatti rakkoo naannoo Oromiyaa keessa jiru sun kun unumiti rakkoon akkanaa godhamaa jira. Nuti tarkaanfii fudhachuu hin dandeenyu. Poolisiin Oromiyaa rakkoo akkanaa kana dafeetiin murtee irratti godhuutu irra jira jedhanii isaanis riippoortii godhuutu kominikeetii as bahanii ibsuu duwwaa ta'uu hin ta'in gochuu danda'u ta'a yeroo ammaa kana san beeknu hin jiru garuu uummatatti kana mootummaa sun wajjin hojjechuutu irra jira itti gaafatummaa qabuun jedhan. Mee kanatti aansineetiin egaa rakkoon amma kun akkanatti socho'aa jira. Tokkummaa Itoophiyaa irratti ni hojjenna jedhameetii nama damarre jedhamaa jira. Garuu naannoo adda addaatiin immoo waa'ee alaabaa Oromoo kanallee maqaan afaan Oromoo kanallee akkan kaan immoo kan barbaadan jiru. Tokkummaa Itoophiyaa sun ijaaruudhaaf maal godhamuutu irra jira? Namni tokkummaa Oromiyaa Itoophiyaa kanammoo diiguudhaaf waan baay'eetu godhamaa jira adda addaan akkuma jettanii kun ifa jira itti gaafatamtoonni TPLF rakkoo akkanaa kana uumaa jiru. Mootummaan Itoophiyaas ta'e Oromoonis wayima sabiif sablammoota keessatti warri Amaaraa maal gochuutu irra jira tokkummaa Itoophiyaa kana dimokiraatii irratti federaalizimii irratti kan hundoofte ijaaruudhaaf. Mee Dr. Teessi. Egaa yeroo baay'ee sababiin tokkummaa Itoophiyaa kun nama baay'ee fichisiisaa baheera. Nama ajjeesanii isaan justify gochaa bahaniiru. Yoo waa'ee afaanii kaastee yoo waa'ee aadaa kaastee ati dhiphoodhaa. Ati akkasii waan jedhu namni baay'een namoonni keenya beektonni keenya qabsaa'onni Oromoo baay'ee dhumaniiru. Kuni yoo tokkummaa biyya tokko ijaaruu barbaadde mootummaa nationality adda addaa qabu keessa multi-nation warra jedhaman kana jechuudha. Country yoo ijaaruu barbaadde ta'e dirqamatti diversity jiru garagarummaa jiru baattee deemuus irra jiru jechuudha. Biyya sana keessatti amma yoonatan arginu unity barbaanna jedhu diversity isa jiru immoo balleessuu barbaadu jechuudha. Unitiin yoo diversity sana wajjiniin balaansii wal godhee deema ta'e malee hin ta'u. Karaa biraa waan adda addaa jira. Ishuun adda addaa social issuun adda addaa jira jechuudha. Social issuun suni rakkinni uummata keessatti ka'u rakkinni hawaasaa kun yoo jiraate rakkinni hawaasaa inni kaanii waan ganda keessatti dhumu. Context dependentidha. Context sana keessatti dhumu. Yoo rakkinni walqaa'it jiraate walqaa'ittu uummata walqaa'ittu firata malee manni Oromiyaa ka'ee maaliif walqaa'it keessatti kana ta'e jedhee deemuun irra jiru jechuudha. Yoo uummata qimaantiitu rakkina qaba ta'e aadaan afaan uummata qimaantii eegamuutu irra jira jedhee uummanni sun eegamuutu irra jira jechuudha. Yoo gargaarsi barbaachisa ta'e malee afaan qimaantii ijaaruuf aadaa qimaantii deebisanii utubuuf hawaasuma sanatu utubatu. Hawaasuma sanatu
ofirraa furata jechuudha. Amma fakkeenyaaf yoo rakkinni tokko naannoo tokko keessatti dhalate naannoo sana keessatti hiikama jechuudha. Rakkinni adda addaa ka'ee yookaan nam tokko Bahar Daar taa'ee Oromiyaa keessatti maaliif akkas ta'a jechuun hin danda'u jechuudha. Irra jechuunis irra hin jiru. Karaa biraa maal goona jechuudha. Rakkina naannoo keessatti hiikamu fuuneetu rakkina mootummaa keessatti finne jechuudha. Inni sun sadarkaa itti mataa wal dhukkubsinee tokkummaa barbaadamu sana waliin qabaachuu dhiisuu nu dadhabsiisa jechuudha. Because waan afaan hin beeknee fi fakkeenyaaf rakkinni tokko jiruu fi tuuliin ittiin meeshaan ittiin rakkina sana furru adda adda jechuudha. Isa muruun isa furu yaaluu jechuudha. Inni muruu fi inni furu adda addadha meeshaan. Waan akkasii kana yaallaa jechuudha. Fakkeenyaaf maal jechuu kooti rakkinni maallaqa karansii yoo jiraate rakkina hunduma keenyaati. Rakkina mootummaa sana mootummichaati jechuudha. Rakkina walooti jechuudha. Rakkina karansii sana waliin jijjiirra jechuudha. Rakkinni immigireeshinii yoo jiraate, rakkinni eegumsa naannoo jiraate, rakkinni fayyaa naannoo fayyaa yoo jiraate yookaan rakkinni waloo environmental issue yoo jiraate akka walootti waliin furachuu dandeenya jechuudha. Garuu rakkina lookaal ta'an mootummaa lookaalitti dhiisuun nurra jira jechuudha. Seerri Oromiyaa keessatti bahu Oromiyaaf dhiifamuutu irra jira. Seerri biyya Amaaraa keessatti bahu seera biyya Amaaraaf keessatti ta'uutu irra jira. Amaaratu seera mataa isaatu mata. Seera Oromiyaaf ta'u Oromootu seera mataa isaatu mata. Hamma biyya isaa keessa jiru jechuudha. Hamma mirga namaan tuqnetti, hamma mirga dhala namaan tuqnetti, hamma in general rakkina biyyaa sana irratti hin qabaannetti jechuudha. Gaafa akkas ta'e alaabaa tokko qabaachuun biyya tokko nama hin godhu jara keenya. Argineerra federal arrangementii warri qaban biyya Ameerikaa keessatti Texas ani Texas keessan jira alaabaa mataasaa qaba. Kansas alaabaa mataasaa qaba. DC'n alaabaa mataasaa qaba. Naannoon bulchiinsi naannoo isteetiin adda addaa alaabaa mataa isaanii qabu. Alaabaan walommoo jira alaabaan biyya sanaa jira jechuudha. Alaabaa Oromiyaa maaliif qabattaa? Alaabaan kun hankee kana qabachuun qabdu yeruma hunda alaabaa biyyaa qabatu jechuun sirrii miti. Identity keenya nuti afaan Oromoo yeroo hunda afaan Oromoo hin dubbatini afaan Amaaraa dubbadhu malee waliin jennee constitution irra keenya impose wal irratti gochuu hin dandeenye. Afaan keenya illee akkasuma afaan teknoolojii afaan barumsaa ta'utu irra jira jechuudha. Afaan barumsaa afaan ittiin mana yaaliitti mana koortii tokkotti mana murtii tokkotti afaan keenyaan practice goone ittiin jiraachuu qabna. Har'a teknoolojiin guddateera. Kompiitarri jira. Afaan barbaaddetti si jijjiiree si piriintii si gochuu danda'a. Foormii tokko afaan Amaaraan tokko afaan Tigreen gochuu dandeessa. Afaan Walaayittaa afaan maaliin gochuu dandeessa. Har'a teknoolojiin sun rakkina hin qabu. Maaliif ani afaan koo dubbadhu jedhee nama irratti impose godha jechuudha. Dominant value tokko fuudhanii yoo akkas goote malee waliin jechuun tokkoffaa tokkummaa biyya sanaa diiga jechuudha. Bulchiisa fakkeenyaaf bulchiisa magaalota yoo fudhannee ilaalle bulchiisa naannoo Oromiyaa keessa jiran yoo ilaalle bulchiisni sun deemee fedhuu Amaara ta'uu danda'a, fedhuu Tigreetu filameera ta'uu danda'a magaalota keenya keessatti. Garuu bulchiisisa Oromiyaa jala ta'uu qaba. Kana dhahan nuti jennu. Isaan fuudhaniitu mirga dhala namaa wajjiniin waan gadi buusaniitu bulchiisa sanaa fi rakkoo naannoo sanaa walitti fidaniiti rakkoo biyyaa godhaniitu fuudhanii ilaalu jechuudha. Rakkoon Finfinnee rakkoo Oromiyaati. Oromiyaa balleesse Oromiyaa lolaa Oromiyaa keessatti gadhiise. Rakkoon Oromiyaa keessatti jiru rakkoo Oromooti. Rakkoon biyya Amaaraa jiru rakkoo biyya Amaaraati. Isteeta Oromoo Amaaraatu fudhachuu qabu. Rakkoon biyya Tigraay jiru akkasidha. Isteetonni kun indivisible ta'anii yuuniyeenii uumu. Keessatti dimookiraasii biyya sanaa kan jijjiiru goone haala naannoo sanaa kan jijjiiru goone qubsuma haaraa irratti deemsisa maqaa misoomaan maqaa adda addaa maqaa maaster pilaaniin haa ta'u waan adda addaa badii adda addaa yoo wal irratti deemsifne ta'e tokkummaan suni dadhabaa deema jechuudha. Tokkummaa ijaaraan jirtu because wal kabajaa hin jirtu dantaa walii fi
nageenya walii kabajaa hin jirtu jechuudha. Identity walii amantii walii afaan walii aadaa walii qe'ee fi dhaala ofii sana waliif kabajaa hin jirru jechuudha. Yoo waliif kabajuun hin jiraanne mana tokko waliin ijaaruun hin danda'amu. Sakandii tokko wajjiniin haasa'anii mari'atanii biyya tokko waliin ijaaruun hin danda'amu. Yeruma hunda waan ani jedhe siin jedhe fudhadhoon siin jedhe tokkummaan sun hin rakkisa. Kanaafi tokkummaan biyya akkasii keessatti dhufu diversity jiru, garagarummaa jiru, aadaa garagarummaa, afaan garagara ta'e kana, amantii garagara ta'e kana waliif kabajnee deemuutu nurra jira. Yoo kana hin goonu ta'e sababii adda addaatiin walirratti finna ta'e gara hin taanetti deemna. Har'a nama gowwoomsine akka durii ati abaloo akkas hidhattee ilma isaa ajjeeste namichi hin ajjeesne ijaa ma'iisoon ta'edha, ijaa ooyillaffi ta'edha, ijaa maal ta'edha, onag sila ona gaddalnoo jedhanii kanaan justify walirraa goonu haalli sun bira darbameera. So biyya sana diigaa hin jirani biyyi sun afaan tokkoon qofa dubbachuu hin dandeessu, amantii tokko qofaa qabaachuu hin dandeessu, alaabaa tokko qofaa qabaachuu hin dandeessu. Erga waan adda addaa qabaanna ta'e tokkummaa sana ijaaruu hin dandeenyu. Waan tokko nu godhaa biyyi lafaarraa barumsa waan nuti argannu waan addaa. Militarii tokko wajjiniin qabaachuu, ikoonomii tokko wajjiniin qabaachuu, koomersii tokko wajjiniin qabaachuu, istaandardii tokko wajjiniin qabaachuu, haayiweeyii wajjiniin qabaachuu, karaatti wajjiniin xayyaara waan alle kana wajjiniin godhanne naannoo qilleensaa kana eegnu sana godhachuutu nurra jira malee qofaatti istaandardii kana qofa jennee waan ittiin biyya ijaarru hin jiru jechuudha. Galatoomii Dr. Teessoo. Dr. Qostee kanuma irratti. Yaa sun sirriin bareechee kaa'eera. Egaa tokkummaa biyya sanaa fiduudhaaf akka biyyaatti sirni federaalaa murteessaadha. Sanaatii ala kana booda Itoophiyaan akka sakaleessaa taatee jiraatti jedhanii yaaduun tarii of gowwoomsuu yookaan immoo namoota itti himan sana gowwoomsuuf yaaluudha yoo ta'e malee kana booda bishaan dhangala'eedha. Hin danda'amu. Garuu tokkummaa Itoophiyummaa sana eeganii deemuudhaaf qaamni tokkummaa Itoophiyummaa sana keessa jiru yookaan diversity uummata sana keessa jiru mirgisaa hundumtuu guutummaatti eegamuun dirqamatti ta'a jechuudha. Inni tokko isa tokko irratti olaantummaa qabaachuun under no circumstances ta'uu danda'u. Yoo sana ta'e ammas haguma dhiibne maqaa tokkummaadhaan isa kaan hacuucaa, isa kaan aadaasaa, amantiisaa, afaansaa, duudhaasaa hundumaa ukkaamsuudhaaf haguma dhiibaa deemnu tokkummaa Itoophiyaa sanas diiguudhaaf dhiibaa deemnaa jechuudha. Fakkeenya tokko fudhadha. Fakkeenyaaf yeroo darbe bakka tokkotti kaka'e yookaan immoo yeroo hundaa ka'aa ka jiru siidaa anoolee diigamuu qaba jiru. Tokkummaa uummata Oromoo duukaa ijaaramee Itoophiyummaa sana tiksuudhaa fi naannoon biraa siidaan anoolee akka diigamu gaafachuudhaaf gonkumaa mirga hin qabu. Siidaa biyya isaa keessatti, naannoo isaa keessatti ijaarrachuu, diiguu ka danda'u naannoo isaati. Har'a naannoon Oromiyaa, uummanni Oromoo Oromiyaa keessa taa'ee mana amantii yookaan mana siidaa Baardaaritti yookaan atichi Maqaleetti ijaarame diigaa jedhanii gaafachuun dogoggora. Isa sana kan murteessu naannoo sanadha jedhu. Kana haguma gochaa adeemne olaantummaa waan nuyi barbaannu, waan nuyi feenu har'allee isin irratti feenaa, isin waanuma nuti jenne godhaa ka jedhudha. Haguma kana gochaa adeemne garuu uummata Oromoo tokkummicha isaan barbaadan sana keessa ka dhiibaa deemu malee ka itti gototaa deemu akka hin taane hubatamuu qaba kanan jedhu. Gara biraan dhugaa representation jiraachuu qaba federaalum sana keessatti. Fakkeenyaaf federaalin waggaa 27 darbe keessa ta'eera. Har'a rakkoo amma uumame kana ka'a. Federalizimiin waggaa 27 dura dhaabbate sun walqixxummaadhaan biyya sana keessatti deemuu dhabuu isaati amma sadarkaa kanarra nu ga'e jechuudha. Kanaafuu isa kanarraallee waa baranne waan tokko nu godhu. Mirga walii kabajaa, fedha walii kabajaa, aadaa walii kabajaa gara tokkummaa sanatti deemuu dirqama ta'a jechuudha.
akka boordii adda addaa irratti nan arga. Diversity ni eegna, diversity hubatachiin hojjetu. Jecha miti ka barbaachisu. Jecharra darbee practically wanti implementi ta'utu uummata gara sanatti hawwataa jechuudha. Ammas deebi'ee haaguma maqaa tokkummaa sanaadhaan uummata cunqurfamoota, uummata Oromoos haa ta'u, uummata gara biraa maquma Itoophiyaa sanaadhaan dhiibaa, ajjeesaa, hidhaa deemnu haaguma tokkummicha sanas balleessaa akka deemu garuu akka hubatamu yaada kennuu barbaada jechuudha. Waan miidiyaa irratti al tokko wanti deemaa jiru maquma Itoophiyaa sanaan warri tokkummaa sana barbaadanii waan barbaadan sana waan hubataa jiran natti hin fakkaatu. Yookaan ati waa tokko yookaan olaantummaa sana tikfachuudha barbaadu. Kana booda sun akka hin taane hubachuun isaanii jira. Yookaan ati immoo osoo hin beekiin jechuudhumaan tokkummaan sun dhufu jedhanii ka amanan yoo jiraatanis akkas ta'uu ni mala. Kana dogoggoradha waan ta'eedhaaf tokkummaa sana fiduudhaaf gaaffiin cunqurfamoota biyya sana keessa jiran gaaffiin Oromoo, gaaffiin Sidaamaa, gaaffiin Gambeellaa, gaaffiin Sumaalee, gaaffiin sabaaf sablammoota biyya sana keessa jiru walqixxummaadhaan yoo deebi'e isaan immoo iddoo walqixxummaadhaan deebi'e immoo eeyyee nu walqixxoomne irra amma kana booda waliin taane itti amanne irra jedhanii walitti dhufanii yoo biyya tokko uummanna jedhan booruuf taaniif itti fufumsa biyya sana akka tokkotti fiduu ni danda'an. Kanaaf jechi ka humnaan ka hirreedhaan walitti gotonnu booruu cituunsaa hin hafu kan booruu bittinnaa'uunsaa hin hafu. Kanaadhaaf humnaan maddamaniin maccaflaqiidha fida malee kaa jedhan jirtu tokkotti. Humnaa walitti aida'uu fiduun inni sanis achi dhiibaate isin dhiibda waan ta'eef foorsii yookaan humna adda addaatu jira waan ta'eedhaaf yeroo muraasa booda yookaan inni walitti fiduudhaaf humnaan fidu suni namoota sana cuunfee walitti fidaa yookaan achi immoo inni walitti cuunfamu suni humna caalee bittinsuu danda'a jechuudha. Kanaafuu biyya sana akka biyyaatti tursiisuudhaaf carraa uummata biyya sana keessa jiruuf kennine waliin jiraannamoo hin jiraannu isa jedhu akka murteeffatanii gochuun dirqama ta'a jechuudha. Kun yoo ta'e Itoophiyaa haawamtu kana ishee hundumtuu keessatti uf argu ishee hundumtuu ittiin alaabaa ishee qabatee hundumtuu itti gammadee deemu sana uumuu ni dandeenya jechuudha. Gara biraan waa'ee alaabaa teessoon kaasee ture. Dhuguma alaabaa tokko biyya sana keessatti uummanni irratti vootii godhee kaani alaabaa kooti jedhee irratti walii galee ka filatetu jira. Hin jiru gaammaatti. Innama kaabatti deemaa jirus warruma kaabarraa dhufetu kun alaabaa keessanii qabadhaa deemaa kan qabattan ta'e immoo sin ajjeefnan siniina jedhan. Warri dheengadda waggaa 27 dura dhufanis kun hacuucaa tureera garuu mee isuma kana fudhannee immoo isa kana irra buufnee uummata kana gowwoomsina jedhan. Isa jalatti garuu ka ta'aa jiru uummata warra duris cunqurfamaa ture har'as cunqurfamaa jiru jechuudha. Kanaafuu hundumaa uummata bilisa baasnee bilisa ta'ee ofiisaa yoo murteeffate kan ofiisaa murteeffate waan ta'eef jala yaa'uu danda'a waan ta'eef yoo akkana ta'uudhaa baate humnaan walitti finnu booruu ta'uunsaa hin hafu. Kanaafuu kanarraa of qusachuun barbaachisaadha kana jedhu yaada qaba. Galatooma daawwattoota keenya gaa sagantaa har'aa kana asirratti otoo hin fixiini keessummoonni koo har'aa Dr. Qostee fi Dr. Teessoodha. Dr. Qostee fi Dr. Teessoo asirratti dhiyaattanii sagantaa bareedaa kana ibsa adda addaa nu ibsuu keessaniif galatanii isin galfadha. Dhumarratti ergaa gaggabaabduu uummata Oromootiif uummatuma Itoophiyaa suniif kan qabdan yoo ta'e daqiiqaa 2 isinii kennaa Dr. Teessoo. Ayyaani waa'ee nageenya biyyaa eegsisuu irratti mootummaa qofaatti kennitanii hin taa'inaa ofii keessan illee naannoo keessan akka iddiriitti akka guruupiitti akka tutaatti akka bulchiisa gandaatti naannoo keessan wal tiksuu wal eeguu tokko yoo miidhame tokko irratti waliif birmachuun dirqama keenyadha. Akka kanatti yeroo bara gadhee kana keessa darbuu dandeenya. Yoo tokko iyya tokko dirmachuun aadaa keenyadha. Akkasittiin akka walootti waliin deemna. Jabaannee ulee dheeraa qabatanii ulee guddaasaa qabatanii qawwee guddaasaa qabataniitu nageenya tikfattu malee kadhaadhaan nagaan hin argamu.
seerri tikfamuu qaba. Namni balleesse seeratti dhiyaachuu qaba. Seera sana enforce gochuun baay'ee barbaachisaadha. Hundumaafuu malee kadhaadhaan nama kaleessa nama ajjeeses nama kaleessa nama fixaa tures hin tuqinaa jechuun sirrii miti. Seeratti dhiyaachuu qaba. Yoo akkas hin taane borus iftaanis inni sunis sana ilaalee akkasittiin namni wal fixaa deema jechuudha. So gara civil wariitti deemnaa jechuudha. Kanaaf jabaadhaatii naannoo keessan tiksaa waliif tumsaa jabaadhaan jedhani kanuma dhaamsisu. Galatoomi Dr. Teessoo. Dr. Qostee. Galatoomi Dr. Qadiidaa Shootillee carraa kana nu kennite asirratti yaada keenya dhimma uummata keenyarraa fi biyya keenya irratti akka kennan nu gochuu kedhaa fi yaadni ani ergaa ani qabu dhumarratti uummanni keenya waan hedduu keessa darbitanii bu'aa bayii hedduu keessa darbe bu'aa bayii dhuguma dhaga'uudhaaf baachuullee miti dhaga'uudhaaf nama sukkaneessu keessa darbine as geenyeerra. Isa as geenye kana immoo tarkaanfii tokko lama nu hafe kana bilchinaa fi hubannaadhaanii qaamota kaleessa duukaa qabsaa'aa turree sadarkaa kanarra geenye duukaa kallattiidhaan wal quunnamuudhaan waliin hojjechuudhaan gara sadhummaa chaapterii sadhumaa bilisummaa keenya gara nu mirkaneessuu danda'utti hubannaadhaan akka deemu dhaamsa koo dabarfadhaa. Gama mootummaa Oromiyaa akkasumas gama adda bilisummaa Oromoodhaan warra fedha uummata keenyaa ala deemanii rakkoolee adda addaa uumaa jiran kana tarkaanfii barbaachisaa ta'e uummata fuulduratti uummanni kan isin irratti amantaa godhachuu danda'u daddaffiidhaan yoo hiikuudhaa baatanii rakkoon kanarraa dhufuu mala waan ta'eedhaaf isa kana ilaalcha keessa gashanii tarkaanfii ariifachiisaa warra biyya keessa deemanii namoota ajjeesanii maqaa dhaabbilee siyaasaa fakkaatanii hanna adda addaa gaggeessaa jiran kanarra tarkaanfii daddafanii fudhachuun barbaachisaadha kan jedhuun dhaamsa qabaa jechuudha. Qeerroon bilisummaa Oromoos uummata isaa duukaa ta'ee galma isaa sadhumaarra ga'eera waan ta'eef jabaatee ce'uu qabaa gara isa ganama ka'eefi jedha. Galatooma daawwattoota keenya anis akka Dr. Qadiidaa Shootti ergaa uummata kootiif nan qaba. Tokko kanan jedhu uummata Oromootiif yeroo ammaa kana dhaabbileen Oromoo dur biyya alaa bosona keessa ta'anii falmataa kan turani amma biyya galanii walii galtee mootummaa biyya sunii wajjin hojjechaa jiru dhumarra yoo hin geenyesi namni uummanumti kana kan jibbu kuni walii galteen kun fiixaan akka hin baane kan fedhan waan jiraniif rakkoo adda addaa uumanii walii galteen kun akka hin uumamne kan godhan waan jiraniif isin immoo of eeggannoodhaan walii galteen kun akka fiixaan bahu gargaarsa akka gootanii akkuma keessummoonni koo jedhanis warra maqaa dhaaba kanaan maqaa mootummaatiinis rakkoo adda addaa fidan kana eegdanii seeratti akka dhiyaatan gochuun dirqama keessanii jechuu kootii addaan baasuutu isinirra jira. Eenyu kan jedhu sun tolchitanii ilaaluutu isinirra jira. Uummata Itoophiyaa maraadhaafis tokkummaan Oromoo sodaa isiniif ta'uun irra jiru. Oromoon tokko ta'ee yoo jabaate biyya Itoophiyaa jettu sunis jabeessa malee rakkoo uummata Itoophiyaa sun irratti rakkoo waan hin finnee fi isinis karaa hunda gargaarsa tokkummaa Oromoo kana duubatti hambisuu otoo hin ta'in jabeessuu irratti akka hojjettanii. Oromoon tokko ta'uu baate biyyi Itoophiyaa jedhamtu sun hin diigamti malee jabeenya waan hin finneef jedha. Akkasumas dhaabbileen Oromoo hundi warri biyya keessan jirtan yeroo ammaa kana tokko taatanii rakkoo Oromoo irratti kan hin hojjenne yoomiyyuu Oromoodhaaf kan dhaabbattan hin taane isin mul'isa. Kanaafuu rakkoo isin gidduu jiru walitti hiiktanii uummata Oromootii jettaniitiin tokko ta'uutu isinirra jira. Jabaattaniitiin hojjechuutu isinirra jira. Kophaa ibsa walirratti baasuun eenyuun iyyuu faayidaa hin kennu. Uummata Oromootiifis ta'ee dhaabbilee keessaniifis faayidaa waan hin kennineef ibsa walirratti baasuu irraa fagaachuutu isinirra jiran jedha. Akkasumas immoo miidiyaaleen adda addaa keessattuu miidiyaan Oromoo kan hin taane miidiyaa sun akka hojjaa isaaniitti akka ittiin jireenya isaaniitti fudhataniitiin
naannoo rakkoo tokkoo duwwaa akka rakkootti ibsanii naannoo rakkoo tokkotti ta'ummoo dhoksaniitiin olola oofaa waan jiraniif miidiyaan adda addaa rakkoo akkanaarraa of eegdaniiti akkamitti akka walitti dhufu gochuun dirqama miidiyaati seeruma miidiyaas waan ta'eefi rakkoo dhugaa irratti kan hundaa'e ibsuudha malee uummataaf uummata kan walitti kaasu hojjechuurraa ofaa qoonnuun jedha hundi keessaniyyuu galatoomaa halkan gaarii yeroo gaarii isiniif haa ta'u sagantaan biraatiin akka wal agarru akka kanuma taanseenis immoo Oromiyaa News Network ONN biyyatti galuudhaaf sochii adda addaa biyya keessatti godhaa jira. Hundi keessan uummanni Oromoos ta'ee uummanni sabiif sablammoonni hunda akka waggaa nuti annaawunsii goonu akka nu gargaartan qophooftanii akka nu eegdan jenna. Oromiyaa News Network ONN dhugaarratti qulqullinaan uummata eenyuufiyyuu tokkoofiyyuu siyaasaan naannoodhaan amantiidhaan utuu hin hundaa'in uummata hundaaf tajaajila kennuudhaaf qophaa'ee kan jiru waan ta'eef biyyatti Finfinnee irratti wal agarra dhiyoo kana jennee yaannaa halkan gaarii yeroo gaarii isiniif haa ta'u nagaatti naa ta'a. Ayyee nagaatti. Ayyee nagaan.